Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii kabajamoo, barakallahu fiikum, jazaakumullahu khayral jazaa. Bakka jirtanitti nageenyi Rabbii, rahmanni Rabbii, jaalalti Rabbii isin irratti haa jiraatu jecha, insha Allah kitaaba gartee shamaa'il Muhammadiyyaa yookaa hoo akhlaaqa gartee Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam, uumama isaa, fuula isaa ifii kanneen kana fakkaatu, insha Allah Rabbi jee kitaaba sanirraahin waan Rabbiin alaaffisee takka takka gartee isiniif himuuf yaadii godha. Hordofaan isiniin ja'a. Yoo Rabbiin fedhe gartee uumaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam, akkaataa fuula isaa, afaan isaa, ija isaa, funyaan isaa, gurra isaa, rifeensa isaatii fi kanneen gartee filaa isaa, waa hunda irraa dubbanna. Yoo Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam beeyne, yoo ergamaa Rabbii beeyne, Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam daran jaalannaa jechuudha. Nama beeytu takka akka waan ijaan agartuu Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam kitaaba gartee hadiisan adda addaatiin kan gartee gabaafame, kitaaban hadiisa adda addaatiin sahaabonni gartee bifa isaa gabaasan sani, kitaaba hedduu walitti qabatee jiru sanirraahi dubbataa jechuu sani jecha, insha Allah hordofaa isiniin jenna. Barnoota guddaa irraa fudhattanii Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam irra caalaa namaa kan nama gartee dachii tanarratti ejjate, deebi'iitii ammallee kan gartee jireenya isaatiis eega du'e boodallee kan ittiin hidhannu, taa'insa isaa, nyaata isaa, akkaataa itti nyaatu, akkaataa itti taa'u, akkaataa itti dubbatu, akkaataa gartee waa hunda isaa kan ittiin hidhannee, isatti hidhannee ittiin gartee sawaaba arkannu, ajri itti arkannu Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam malee hin jiru jechuu. Sanii jecha Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam nuti Muslimaa jiruu teenya gartee isatti hidhannaa, gaafa duunellee isatti amannee, gaafa duunellee gartee akka isaa hojii taanu. Almar'u ma'a man ahabba ja'a Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa qiyaamaa namni gartee nama jaalatu wajjiini guyyaa qiyaamaa kaafama. Akkana jechuun nama yoo ati Rasuula Rabbii jaalattee, yoo Rasuula Rabbii gartee hordoftee, Rasuula Rabbii jaalattee, Rasuula Rabbiitii waliin kaataa jechuu. Warri Rasuula Rabbii waliin alayhi salaatu wassalaam ka'uu Rabbii nu haa godhu. Duuba kitaaba gartee Imaam Tirmiiziin gabaase keessatti, kitaaba katabe keessatti jechuudha, baaba gartee uumaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam bifa isaarraa dubbatu himaa jechuu. Insha Allah hadiisa gartee ajaa'ibaa, hadiisa daciifaallee qabaa, sahiihallee qabaa wal keessa, garuu kitaaba kanarraa hidhanii isiniif himaa jechuu. Hadiisa gartee ajaa'ibaatu as keessa jira. Duuba عن الصادق قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا جاء. حدثنا عبد الوارث يعني عن أبي التياحي عن الصادق قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا. Ergamaan Rabbii irra bareeda haalaa gartee nama qabu ta'e ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Duuba uumama isaa, yaa Muhammad, gartee irra caalaa uumaa irratti ati uumamtee je'en. Rasuul Rabbii sallallahu alaihi wasallam nama gartee guutuu yoo jiraate, ilmi namaa irruudha. Uumama isaatti ilmi namaa irruudha beeytaa. Duuba uumama ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam Rasuul Rabbii guutuudha, nama guutuu godhee uume isaa jechuudha. Hadiisa Aishaa keessatti: ما كان أحد أحسن خلقا من رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما دعاه أحد من أصحابه ولا من أهل بيته إلا قال لبيك، فلذلك أنزل الله عز وجل: وإنك لعلى خلق عظيم. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ما كان أحسن، يعني أحد أحسن خلقا من رسول الله، ergamaa Rabbii irra nama irra bareedaa uumaa haala bareedaa qabu hin jiru jettee ayyoo Aishaan jechuudha. Duuba wala ammallee deebitee maal jettee? ما دعاه أحد من أصحابه ولا من أهل بيته، sahaabonni isaatii fi ammallee maatiin isaa, beerran isaa jechuudha, jaartoleen isaa, maatiin isaa hundi hoggaanii fi gartee isa yaaman إلا قال لبيك لبيك jedhu malee gartee waan ta'ani لبيك je'eetii owwaata. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ayata kana irra buuse: وإنك لعلى خلق عظيم. Yaa Muhammad, ati haala guddaarra jirtaa. Haa Rabbiin haala guddaa, haala gartee bareedaa, irra caalaa bareedaa irra Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si uume jechuudha. Suuratul Qalam keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa dubbate jechuudha. Duuba Rasuul Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa gartee Abi Jaafar irraa odeeffame keessatti: قال رجل: يا رسول الله، قال: يا لبيك لبيك sin ja'a jechuudha. Hoggaan fi yaamteeni ja'a. Hadiisa biroo keessatti: أن ابن خارجة يعني سليمان حدثه أن أباه خارجة بن زيد حدثه أن زيد بن ثابت قال: إن النبي صلى الله عليه وسلم يعني كنا إذا جلسنا إليه إن أخذنا بحديث في ذكر الآخرة أخذ معنا. Yoonii fi waa'ee akhiraa dubbanne nu wajji haasawa je. وإن أخذنا في ذكر الدنيا أخذ معنا، yoo waa'ee duniyaa dubbanne illee numa wajji haasawa. وإن أخذنا في ذكر يعني الطعام والشراب أخذ معنا، yoo waa'ee nyaataa fi gartee dhugaatii dubbanne illee nu wajji haasawa. فكل هذا أحدثكم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبإسناده قال: قلت لزيد بن ثابت: أخبرنا عن أخلاق. Haala isaarraa nu himaa ja'an jechu warra rasuula rabbii nagarreetutu mee rasuula rabbii haala isaarraa, haala bareedaa isaarraa mee nu himaa jennaani. فقال: أي أخلاقه أخبركم؟ Haala kamirraa hin si hima? Haala gartee kamirraa hin si hima? Haalli isaa hundinuu bareedaadha jechuudha duuba. كنت جاره، فإذا أنزل عليه الوحي بعث إلي فأكتبه، وكنا إذا ذكرنا الدنيا ذكرها معنا. فذكر مثله. Haala irra bareedaa qaba jechuudha. على كل حال irra bareedaa, haala gartee haftee hin qabne, irra caalaa namaa. Tanaaf rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam rabbiin illee subhaanahu wa ta'ala qur'aana keessatti gartee jiruu ergamaa rabbii akka isatti hidhattan, isatti jireenya isaatii fi waa hunda isaa akka isatti hidhattan isinii goonee jirraa ja'a rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Hadiisa Jaabir bin Samuraa keessatti: قلت له: أكنت تجالس رسول ergamaa rabbiitu wajji taa'uu turte jennaani. قال: نعم, eeyyeen. كان طويل الصمت, nama callisu, nama hedduu callisu, hedduu callisaa. Yoonii fi bakka barbaadametti malee hin dubbatu, bakka barbaadametti malee hin dubbatu jechuudha. وكان أصحابه يتناشدون يعني الشعر عنده, isa biratti sahaabonni shi'rii faa walaloo faa godhanii. ويذكرون أشياء من أمر الجاهلية ويضحك, waa'ee amrii jaahilummaa, zamana jaahilummaa dubbatanii faa khoflan jechuudha. فيبتسم معهم إذا ضحكوا, hoggaa isaan khoflan inni numa seeqa. Inni rasuulli rabbi صلى الله عليه وسلم, haadhaa fi abbaan kiyya fidaa sahaabahanii, numa seeqaa ja'a duuba. Duuba nabi rabbi صلى الله عليه وسلم haalli isaa hadiisa gartee ergamaan rabbi صلى الله عليه وسلم ni seeqa, hedduu callisaa, hedduu hin dubbatu jechuudha. Si galee? Hadiisa biroo keessatti maal jedhan nabirra? Hadiisa Jaabir keessatti أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل يعني بعض بيوت dubartii mana isaa beerran sagalii wajji bakka takka jiraachuu ture, mana isaa ol seeneeti. فامتلأ البيت ودخل جريد فقعد يعني خارج البيت. Duuba Jariir jechuu taa'eeti يعني فقعد خارج, mana ala taa'e jechuu. فأبصره النبي صلى الله عليه وسلم, ergamaan rabbii laaleeti. فأخذ ثوبه فلفه ورمى به إليه, huccuu wali qabeeti darbee fi. وقال: اجلس على هذا, huccuu kanarra taa'i je'eeni akkasii kanneef. فأخذه جرير ووضعه على وجهه وقبله، ووضعه على وجهه وقبله. Huccuu san fudheeti Jariir dhungateeti fuula isaarra kaayeeti dhungatee jechuu. Huccuu rasuula rabbi sallallahu alaihi wasallam fuudhee, huccuu isaa gizeen fi sii kanneen laalladhu, huccuu qaama isaa xaahara tuqe jechuudha. Si galee? Naman tuffatu rasuula rabbi sallallahu alaihi wasallam. Abbaa fedhee hojii hoggaanii fi dhufee gartee ni kabajaa jechuudha duuba. حديث عائشة keessatti: فسألت عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: القرآن. Haala rasuula irraa gaafate jechuu. Eenyu? Jubeer bin Nufeerii tu Aishaa aayyoo teenya jechuudha. دخلت على عائشة رضي الله عنها, Aishatti ol seeneetiin haala rasuula irraa gaafadhe. Haalli isaa akkamii jennaani, haalli isaa qur'aana, qur'aana miila lamaan deemu jechuun waan qur'aanni ajaje gartee jala butamaa, waan qur'aanni irraa dhorke ni dhorgama, waan qur'aanni gartee wanni hundinuu qur'aana jechuudha. Qur'aana, wanni qur'aanni rabbi irraa dhorgu dhorgamee, wanni qur'aanni rabbi itti ajaju ajajama jechuudha. Waa takka irraa hin hir'isu. Yaa Allah, haalli isaa qur'aanaa jette. Laal, hoggaan fi gartee fassartu, hoggaan fi gartee rasuula rabbi sallallahu alaihi wasallam wasfii gootu, nama tokko haalli isaa bar haala rasuulli rabbi haala isaa qur'aana jedhan haftee hin qabu jechuudha. خلاص, haftee hin qabu, haalli isaa guutuuma guututti qur'aana jette duuba. فبما رحمة من الله لنت لهم, rahmata rabbiitiin laaffattee fi osoon fi qalbii jabaattee, gara mata jabaatee qalbii jabaattu taate, لانفضوا من حولك jeen, si biraa hisaabonni deemanii. Rahmata gartee ati qabduu fi gara laafina ati qabduu fi sahaabonni keetuu si jaalatanii, si bira taa'anii, si dhaggeeffatanii, ajaja kee fudhatanii. Si gale? Osoon fi qalbii jabaattee si biraa deeman jeen rabbiin سبحانه وتعالى. هذا خلق محمد صلى الله عليه وسلم نعته الله عز وجل. Ergamaa gartee mallattoo yookaan hoo ergamaa rabbi rabbiin سبحانه وتعالى qur'aana keessatti gartee wanti godheef mallattoo gartee rahmata inni qabu irraa dubbate, gara laafina isaa irraa dubbate rabbiin qur'aana keessatti jechuudha. Si galee? فبما رحمة من الله لنت لهم. Rahmata Rabbiitiin gara laafteefi jeelan. Yaa Allah. Hadiisa Aishaa keessatti كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع في أهلي ورسا خيستي أكمي جنان؟ قالت كان في مهنة أهله فإذا حضرت الصلاة قام فصلى. وقام من أول سين ومن maatii isaa gargaara, maatii isaa ni gargaara. Laal, jaartiin jaarsa gargaaruu si gale, maatii isaa ni gargaara. Ol seenee Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam yoonii fi gartee hoggaa waan mana keessa jiru jechuudha, gartee waan qooshaa daakuu, qooshaa gartee wanti godhu haa ta'u, mana xaraguu haa ta'u, gartee waan mana keessa tajaajila jaartii isaa gargaara. Irra caalaan namaa taa'eetii waa huccuufaa hodha, kopheefaa hodha, si galee. Kuni hundinuu laal, jaartii tee gargaaruun tuffii miti. Jaartii tee gargaaruun isii gartee ati if qaqqabuu miti, yookaan jaartiin na tuffatti jedhanii gartee miila soofaarra gartee walitti qabanii, eegasii jaartiin hoggaan ifi dalayde miila ol qabuun, isiin si jala xaraguun sanii miti gargaarsi. Gargaarsa jechuun hoggaan fi gartee isiin nyaata si gootu ati meeshaa dhiite, hoggaan fi isiin gartee meeshaa dhiitu ati mana faa harta, hoggaan fi isiin gartee siree faa aftu ati deemteeti huccuu kana faa waan akka maashinaa keessa nayite, waan adda addaa jechuudha, mana keessa gargaarta. Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam irra caalaan namaa jechuudha kan duniyaan guutuun jaalattu, sahaabonni guutuun jaalattu. Wanti mana keessaa gabroottan osoo fi godhuu danda'anii, garuu inni harka isaatiin mana isaa gargaaraa ture jechuudha. Duuba maatii isaa, jaartolee isaa gartee gargaaraa ture jettee Aishaan ragaa baateef jechuudha duuba. Tanaaf ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa biroo keessatti irra caalaan keessan kan jaartii isaa biratti irra caalaa nama taheetu alatti illee irra caalaadha jee. Namni gaarii mana keessatti gartee mana keessatti leenca, alatti bashoodha. Dhifamaa, alatti gartee adurreedha. Namni garii mana keessatti adurreedha, alatti leenca. Duuba akkasii miti. Mana keessattis leenca ta'e, alattis leenca ta'e. Leencummaan mana keetii jaartii ta'e gargaaruu, haadha mana keetii gargaaruu, isii gartee tajaajiluu, isii kunuunsuu, waan jaalala fidaarraa hirsi beeyta. Irra caalaan namaatu akkana dalagaa ture. Tanaaf irra caalaan keessan mana keessatti, mana isaa keessatti nama irra caalaa keessan taheetu alatti illee irra caalaa keessani. Nama mana keessatti leenca taheetu alatti illee leenca. Leenca jechuun jaartii dhahuu miti, jaartii arrabsuu miti, jaartii gartee xiqqeessuu miti. Leenca jechuun jaartii kunuunsuu, leenca jechuun jaartii gartee tajaajiluu, jaartii gartee nyaachisuu, obaasuu, bakkatti godhuu, waan gartee Rabbiin sirraa barbaadu, haqa gartee isiin sirraa qabdu hunda guutuu sani leencummaan jechuudha. Duuba akkas jettee jechuudha duuba. Hadiisa biroo keessatti ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يصنع إذا خلا؟ قالت يخيط ثوبه. Maal dalaga mana keessatti hoggaa kophaa ba'e jennaani, huccuu hodhaa jette. ويخصف نعله, si galee, kophee isaa gartee kophee isaa huccuu hodhaa, kophee isaa gartee ammallee walitti subba, walitti hodhaa jechuu, akka liistiroo gartee walitti hodha kophee isaa, kophee gartee citte jechuu. ويصنع ما يصنع الرجل في أهله, akka namni tokko gartee maatii isaatiif mana keessatti mana isaa keessa gargaaru, maatii isaa, jaartii isaa gargaarutti mana inninis Rasuul Rabbii sallallahu alaihi wasallam ani ergamaa Rabbiiti jeen taa'u, mana keessatti akkuma namni tokko gartee namayyuu jaartii isaa gargaarutti Rasuulli Rabbii mana keessatti illee gargaaraa ture jette duuba. Tanaaf irra caalaa gartee namaati Rasuul Rabbii sallallahu alaihi wasallam. نعم، رسول ربي صلى الله عليه وسلم أما اللي jaartii isaatii wajji haala gartee mana isaa keessatti jechuudha. Hadiisa Anas keessatti خدمت النبي صلى الله عليه وسلم 9 سنين فما أعلمه قال لي قط هلا فعلت كذا وكذا ولا عاب علي شيء قط. رسول ربي amata 9n gartee isa tajaajilee ja'a jechuu, khaddame duba, takkaa waan akkanaa maaliif hin dalagin je'ee takkaa naannolee hin beeku, waan ani dalagellee maaliif waan akkanaa goote je'ee takkaa ana xixee yookaan anaan lolee hin beeku ja'a. Rasuul Rabbii nama gartee namaan loluu miti jechuudha duuba. Hadiisa dheeraa keessatti gartee hadiisa Ali ibn Abi Talib عن ابن يعني عن ابن لأبي هالة عن الحسن بن علي عن أبي طالب، يعني عن علي بن أبي طالب عليهم السلام، قال: سألت أبي عن دخول النبي صلى الله عليه وسلم، قال: دخوله لنفسه مأذونا له في ذلك، وكان إذا أتى إلى منزله جزأ دخوله ثلاثة أجزاء. إن شاء الله حديث خن حديث حالا قيراتي يربين جئ ويا غرتي برو ولله. Insha Allah kutaa gartee lammataa irratti waliin laalla. Duuba obboleeyyan kiyya qaqqaalii kabajamoo, haala Rasuulaa takka takkaan oofna hordofame. YouTube kana numa hordofa. Haala Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam ganaa waa hedduu, waa hedduu, waa hedduu jira. Viidiyoo ani isin jechuu isinitti hin dheereessuu, gaggabaabseetumaan insha Allah oofa. Hordofaa isinin jenna, share illee walii godhaa, YouTube kanallee waliin gartee haa guddisnu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.